Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa utuu har'aaf qabannee dhiyaanne isinitti muunkaasifaanatu waan ejersa wallooti. Oduu keenya jalqabaatiin kaaba Oromiyaa godina Walloo keessatti roobni cimaan roobuun aanaalee hedduu keessatti balaa cimaa qaqqabsiisee jiraachuun dhaga'ame. Guutuun gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Kaaba Oromiyaa godina Walloo aanaa Dawaa Caffaa ganda Garbii keessatti guyyaa kaleessa jechuun hagayya 14 bara 2022 rooba cimaa roobiin qotee bultoota hedduu irratti miidhaa geessisee jiraachuu maddi keenya madda nageenyaatti hime. Bokkaan yookaan roobni cimaan roobaa akka oole kan himan jiraattonni qabeenyi hedduun manca'uu fi rakkoowwan kana jedhamaniin tilmaamamne matarra ga'ee jiraachuu jiraattonni onichaa madda nageenyaatti himanii jiru. Balaa roobaa uummata keenyarra ga'e kanaan uummatni keenya hedduun miidhamuu fi qabeenya hedduu balaa rooba kanaan dhabuu jiraattonni dubbachaa jiru. Akka maddi keenya garasi gabaasuuf laate jedhutti balaawwan qotee bulaa keenyarra ga'e keessa loowwan hedduu balaa lolaa kanaan lubbuun darbuu fi oomisha midhaanii kanneen akka xaafii, boqqolloo, mishingaa fi kan kana fakkaatan hedduun balaa lolaa kanaan manca'uu qotee bultoonni keenya rakkoo hedduuf saaxilamanii jiraachuu himanii jiru. Akkasumas rakkoo rooba kanaan wal qabate uummatni keenya ganda Garbii humna ibsaa elektirikaa ergaa irraa bade guyyaa 4 ga'ee jira jedhu. Qaamni mootummaa rakkoo kana argee oolullee maal taatani jedhee nu gaafate hin beeku kan jedhan jiraattonni gandicha. Rakkoowwan akkanaa kun osoo uummata keenya qunnamaa jiru fiinxaaleeyyiin Amaara Faannoo fi jettuu fi milishaan akkasumas poolisoonni lafa banii yookaan mootummaati jechuun kan qabeenya qotee bulaa barbadeessaa jiran yoo ta'u, gama kaaniin ooyiruu shanii qotaa jirtan jechuun qotee bulaa qonnaa akka hin qotanne dhorkaa jiraachuun beekamaadha. Odeeffannoo dabalataan godina Walloo keessatti balaa lolaatiin qabeenyi qotee bulaa hedduun manca'u akkasumas lubbuun loowwanii fi kan kana fakkaatan darbee jiraachuun dhaga'ame. Godina Walloo aanaa Artummaa Fursee ganda Coqorsoo fi Doobbii Dawaa Caffaa Jillee Dhumuugaa ganda Baalchii fi Wasan Qurqur jedhamu keessatti roobni cimaa yoo roobu qabeenya qotee bulaa hedduu kan akka midhaanii fi boqqolloo, mishingaa, maangoo, zeetunaa fi baargamoo reefu dhaabbame dabalate miidhaa cimaa geessisee jiraachuu jiraattonni onichaa madda nageenyaatti himanii jiru. Rakkoon akkanaa kun osoo uummata Oromoo Walloo irra ga'aa jiru fiinxaaleeyyiin Amaaraatii fi mootummaan naannoo Amaaraa karoora isaanii galmaan ga'uu jecha halkanii guyyaa kan shira xaxaa jiran yoo ta'u, qotee bulaan akka qonna hin qotanne dhorku ooyiruu shanee qotaa jirtu jechuun nama hidhuu ati miseensa shaneeti jechuun nama dararuu akka jiranis jiraattonni godina Walloo irra deddeebiin himataa jiru. Balaa galaana aanaa Jillee Dhumuugaa keessatti halkan edaan lafti qonnaan bultoota oomishatu kan abbaa warraa 175 hektaara 128 miidhamee jiraachuu waajjirri qonnaa aanaa Jillee Dhumuugaa ibsee jira. Fiinxaaleeyyiin Amaara kan naasuu ilma namaa hin qabne godina Shawaa Bahaa keessatti ilmaan Oromoo hedduu jumlaan ajjeesanii jiraachuun beekame. Bal'ina isaa Abdallaamee waan qindeeffate qaba. Godina Shawaa Bahaa aanaa Boosat keessatti fiinxaaleeyyiin Amaaraa kan naasuu ilma namaa hin qabne Faannoo fi jettu ilmaan Oromoo jumlaan ajjeesanii jiraachuu maddeen keenya irraa odeeffannee jirra. Humni Faannoo fi jettu kan mootummaa naannoo Amaaraa fi mootummaa Bilxiginnaatiin dhaggeeffamuun ilmaan Oromoo irratti duulaa jiran Shawaa Bahaa keessatti namoota nagaa uumaatu keessan jira jumlaa irra shananii jiraachuun dhaga'ame. Waraanni PP fi humni shiftaa Amaaraa kan Faannoo jedhamuun yaamamtu baay'inaan Oromiyaa keessatti qubsiifamuun gochisan duguggaa qotee bulaa Oromoo irratti raawwataa kan jiran yoo ta'u, manneen qonnaan bultootaa biddaan barbadeessanii qotee bulaa mana maleeyyii godhanii hambisaa jiraachuu guyyaa guyyaan isiniif gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Namoonni humnoota farra Oromoo
Oromoo ta'an kanaan Oromummaa balleessuuf kaayyeffatan kanaan ajjeefaman kan ammaaf maqaan nu geessaan armaan gadii kana Indaala Roobaa, Mangistuu Gurmoo, Burusee Iyyimaa, Fatansaa Roobaa, Roobaa Gadaa, Shambal Nugusuu, Malkaa Ulaatoo kan jedhamanidha. Akka maddi keenya gabaasnuuf laata jedhutti namoonni kunneen badii takka malee Oromummaa isaanii qofaaf yakkuun ajjeefaman jedhu. Gochi duguuggaa qotee bulaa Oromoo irratti raawwatamu cimee itti fufee jira. Lolli cimaa waraana bilisummaa Oromootiif waraana faashistii Abiy Ahmed gidduutti geggeeffamu cimee itti fufee jiraachuu maddi keenya madda nageenyaatti hime. Guutuun gabaasa kanaa dabalataan akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Gujii Bahaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo WBO waraana PP haleeluun injifannoo boonsaa galmeessee jiraachuu beeksise. Irreef gaachanni uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo WBO zoonii kibbaa koonyaa Gujii Bahaa keessa socho'u waraana tiksituu impaayera Itoophiyaa kan ilmaan Oromoo lafarraa duguuguu fi mana qotee bulaa abiddaan barbadeessuun beekamtu haatte itti hedduun hedduu ishee ajjeesu kaanis madeessu ajajaa zoonichaa beeksisee jira. Korommiin zoonii kibbaa koonyaa Gujii Bahaa Cibran Odaa Adoola Aana Goorodola Ganda Mucoo iddoo addaa hara galmaa jedhamutti waraanni bilisummaa Oromoo WBO zoonii kibbaa ergamtuu PP irratti tarkaanfii filaalessaa fudhatuun hedduu ishee du'aaf madooyyoo adabu meeshaalee gosa garaagaraa irraa hiikuun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jiraachuu jajjabeessuu zoonichaa beeksisee jira. Guyyaa dheengaddaa irraa eegaluun lolli cimaa waraana faashistii Abiy Ahmed waliin kan gaggeessaa jiru WBO zoonii kibbaa Cibran Odaa Adoola waraana tiksituu impaayera Itoophiyaa kan haleelaa jiru yoo ta'u yeroo ammaa kanas lola cimaa gaggeessaa jiraachuu maddeen keenya garasiirraa odeeffannee jirra. Gootichi Cibran Odaa Adoola Aana Gooroo Adoola Gandaraaroo jedhamu keessatti guyyaa dheengadda jechuun hagayya 13 bara 2022 lola cimaa geggeessuun ergamtuu PP 8 yoo ajjeesu 10 takkaa ol madeessuu fi meeshaalee gurguddaa gosa garaagaraa irraa hiikuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchuu ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibran Odaa Adoola beeksisee jira. Naannoo Affaar magaalaa Loogiyaa keessatti balaa lola yookaan galaanaatiin lubbuun nama 3 yoo darbu qabeenyi hedduunis barbadaa'ee jiraachuun dhaga'ame. Bal'ina isaa Abdallaa Mee dabalataa waan qindeeffate qaba. Magaalaa Loogiyaa keessatti galaanni nama 3 ajjeesuun himame. Godina Affaar magaalaa Loogiyaa keessatti balaa lolaa mudateen miidhaa yoo qaqqabu lubbuun namoota 3 darbee jiraachuun dhaga'ame. Naannoo Affaar keessatti roobni cimaan roobuun rakkoo hedduu uummatarraa yoo ga'u lagni magaalaa Loogiyaa cinatti argamu akka malee guutuun miidhaa cimaa qaqqabsiisee jiraachuu fi lubbuun nama 3 darbee jiraachuu maddeen keenya garasiirraa odeeffannee jirra. Akka ajajaan poolisii magaalichaa Bilii Ahmad jedhanitti sababa lagni magaalicha cinaa jiru guuteen lolaan kallattii garaagaraa yoo yaa'u gaaga'ama lubbuu namaa irraan ga'ee jechuun dubbatee jira. Isaan akka gabaasetti humnoonni nageenyaa fi hojjettoonni balaa tasaa hojii sakattaa'insaa geggeessaa akka jiran ibsee jira. Eegaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa utuun har'aaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattanidha. Qophiilee madda nageenyaa kan daawwachuu barbaadan Twiitara keenyaa fi YouTube keenya jala kaasanii jecha akka waan nu waliin turtaniif galatooma.